Amu majal kabaga barusif. Namni amanu tokko harka saaraa seenaaf naa bareera jedhu maalo. Akka seennu harka keessa raasaa takka sedha. Harka mul'achuun koo waa fedhame. Yaa jilbadiina koo laa fedhame. Naa bareera naa fedha. Ammas keessa jiru dhageessise harka mul'achuun koo waa fedha. Yaa jilbadi gimtii laa fedha. Sagalee guddaa naa bareera naa fedha. Ittamantu mee warri naa bareettan maal? Warri naa bareettan akka jedhu Waaqayyo oluma naa fudhaa akka jedhu Waaqayyo warra akkasiiti. Warri ijaan argaa si jibbaa du'insa siif hawwaa dhagaan sitti kaabanii. Eegaa maal gochuutu jira dubbiitu faallaa ta'e gara mana kee dhufu. Ijoollee sin kutanii. Namni iyyuu danda'u dabalee ameena jedhuga. Harka keessa raasaa akka jedha naa bari'eera naa fedha maaloo. Dabalaa sutuma naati naa bari'eera naa fedha. Jennee faarfannu mee warri naa bareera jedheen faarfadhattan. Miilli keessan fayyaadhaa? Lafarraa socho'uu hin danda'a? Mee ol utaalaatti ameen jedhaan agarsiisaa gaa. Assee Yesuus ko. Ilaa Waaqayyo warra barana lafaa si utaalan itti rakkinarra isaan utaalchisi. Jalqabna shabana garba. Garba gaa. Sini bariera. Miliki samfayada. Utalu dandesu. Wari utalu dandesan utala. Amen. Achuma dari nazaraga. Warabara.
Lafu dah warna menyitan sun. Warna menyitan sun akka jadi wakai. Mali jadi nahe nanjara ka. Akka jadi wakai. Bishaan miti dhiigaana sibitee ilaalee sinni swani cubbuke duraan dursee didee humtuu simmiitu sirran jira siin tiksa lubbuuke. Tutuma jala wala kasa tokkicha itti dabaladha. Saba warra jallu akka jedhe waaqai eenaan jedha. Bara jallaa namaan farka reebe biqiltuu qajeelaa lafaa jiru kan simiite gatiin kaffalchiisa natti yaddoon sirraa fagoon jiru. Eenyuun fuudhee ameen jechuu kan danda'u? Ameen jettuure. Hin biyya akkatti hin ta'u. Ameen jettuure. Ameeniin keessan siniif haa ta'u. Nama simmoo akka jiru cabbataa bakka gammaddeedhaani. Kan keen beeku garuu anaaf naa bareedaadhaani. Hottee meeshaa keenya sirriitti sirreeffannee waaqeffannaa amma garuu ilillee keessan fooricoo keessan iyya keessan kumaa taa'ee